وقال الملك موتيتشي نجي إني أرى jechuun anniin arke manaamaani abjuudhaaniin arke saba baqaraatiin jechuun horii torbaan arke simaanin jechuun gagabbatoo kataani manaamaan jemma yaakuluhunna jechuun kan isaan nyaatu sabun ijaafun jechuun horiin torba huqqatoon jechumma horii torba huqqatoodhaatiitu horii torba gagabbatoo nyaataa jemmagaa ayyee wasab'a sumbulaatin jechuun akkasuma ayyee qamadii torbaniin arke khudrin jechuun jiituu isiin tataate jan khudrin jechuun raxbin jechuma gaa'e jiituu isiin tataate wa ukara jechuun ta biraan maatii torbaniin arke yaabisaatin jechuun goggoyduu isiin tataate ta walitti maramtuun arke jemma horiin horii nyaataa qamadiin ammoo goggoyduun qamadii jiituu sanitti maramtii walin maramtii jechuun meesummaan tun hundinuu yaa ayyuhal mala'u jechuun yaa jammaatoo yookiin yaa ummatoo aftuunii jechuun naa himaa hiruu yaaya jechuun manaama kiyya kana naa hiikaa jeejan amma in kuntum jechuun yoo taatan lirruuyaa ta'buruuna yoo ka manaama fassartan taatan yoo fassaarii yookiin hiikoo manaama hiikoo abjuudhaa ka beeytan yoo taatan naa hiikaa jemma kana gaa jechuun isaa warra aamuun gabbaruu ummatoota kuhaanaa warra waa laaluu fi warra fala godhuu jira jechuudha. Jara kana hunda wali qabeeti inni fassaarii manaama kana ammatti lafa kaayuu qabdanii je'eeni jechuudha. Teessaniituma malaan ummata nyaachuu jirtan malee yoo tana hiikuu baattan dhugaa miti je'een imma. Jarri waan jiru wallaaleeti qaaluu ni jaanii adgaasu ahlaamin kuni bursusa manaamaati manaama makaadha janamma hin beeynuu jechuuf deeman gaa wamaa nahnuu jechuun nuti waan taane bitaawiilil ahlaami jechuuni hiikoo gartee gaa manaama bursusaa bicaalimiina jechuun qabeeynu hin taane manaama makaa akkanaa kana nuti hin beeynu jan kuni waa gartee abjuu sirriidhaatii miti abjuu kamalee garte jaanii jalaa didan amma waqaala jechuun ni jee alladhiina jaa jechuun inni nagaya beesuni minumaa jara lamaanirraa jechuun gabroota lamaan duraa Yuusufi wajjiin hidhame haa cuunfaa yookiinis cimmaaqii mootichaaf deebitee godhuu teeysaa Yuusuf je'ee manaama fassaree suni ni jeemma yeroo sana waddakara jechuun haala yaadateeni ba'ada ummatin jechuun eega yeroo dheeraadhaati jechuma ummatin jechuun ba'ada amadin jechuma jangaa eega yeroo dheeraadhaati yaadateeni jee ana unabbiikum jechuun naatu isinii hima bitaawiilii hiikkaa manaama kanaaya anaa isinii himaa faarsiluuni na ergadhaa jenaa beekanamai akkasitti gaa haya deemi nuu hiikii fidi jaaniini gaa dhaqeeti Yuusufitti mana hidhaa keessatti Yuusufu jechuun yaa Yuusufoo jemma munaadaa mufradul alami huzifa minu harfun nidaa'i jan harfii lallabbiitu irraa gatame yaa Yuusufu jechuun yaa Yuusufoo ayyuha siddiiqu jechuun yaa dhuga dubbataa jemma aftinaa jechuun nuu himi mee nuu odeessi fi sabii baqaraatiin hiikoo gartee gaa horii torbaa keessatti jemma simaanin jechuun horii torba gagabbatoo yaakuluhunna jechuun kan isaan nyaatu sabun ijaafun horiin torba huqqatoon kan nyaatu nuu himi janamma wasabi sumbulaatin akkasuma maasiisi ayyee hiikoo qamadii torbaa nuuf himi khudrin jechuun jiituu isiin tataate wa ukara jechuun ta biraan maasiis torba yaabisaatiniin goggoyduu tataate ta walin maramtu nuu himime hiikoo manaama kanaa la'alli yarji'u jechuun niin deebi'a ilannaasi jechuun gara ummataatiin deebi'aati la'allahum ya'lamuunaan isaan haa beekanii hiikoo manaama kana namni tokkollee si malee wallaalee jira hiikoon manaama kanaa biyyoota guutuu dhibdee mee waan kana nu hiiki je'eeni qaala jechuun ni jeemma Yuusuf dafeetuma tazra'uuna jechuun ni facaafattayya sabaa siniina jechuun waggaa torba guutuu ni facaafattanii da'aban jechuun wal faana waluma jala gartee walit dhaabbateetuma waggaayya famaa hasattum jechuun waan haammattan yookiin wanta oomishattan waggaa torban kana keessa fazaruu isa dhiisaa jeejan fi sumbulii jechuun qololuma isaatii wajjiin dhiisaadha akkanaa jettaniin tuminaan calleessinaa jeemma fi sumbulii qololuma isaatii wajjiin dhiisaa illaa qaliilan jechuun waa xiqqoo mimmaa taakuluunaa waanuma afaanirra nyaattan yoo taate malee akkanaa jettaniin calleessinaadhaa je qamadiis ta'ee xaafiis ta'ee boqqolloos ta'ee garbuus ta'ee. Hayyee hin calleeysinaadha akkasuma qololaa wajji jabeeysa. Summa yaatii duuba ni dhufa. Min baadi zaalika jechuun achi booda sab'un shidaaduniya waggaa 7 jajjaboodhaatiitu dhufa. Ya'kulna jechuun ka nyaatan maa qaddamtum lahunna waan isin isaanii dabarfattan sanamma. Maa qaddamtum lahunna waan isin ol kaayattan jechuu dandeenyamma. Maddakartum lahunna waan waggaa 7 kanaaf ol kaayattan san ka nyaatanii dhufaa ta'amma. Illaa qaliilanii waa xiqqoo mimmaa tuhsinuuna waan shanyiidhaaf jabeeyfattan malee. Ta facaasuuf amma waa xiqqoo laale waan jabeeyfattanii ol kaayattan yoo taate malee. Kana jechuun amma waggaa 7 fuula duraa kana biyytti quufa jee biyya nagayaa ta'uu teeysi waan yeroo amma waggaa 7 kana booda maasiisi waggaa 7 kani bokkaan dhabamu kani biyytti gartee egaa qahaxiin biyya fixu teeysuu dhufuu ta'a jemma. Saniifuu hoongeen biyya buuteeyti waggaa 7 fuula duraatiif waggaa 7 amma isinitti hasaanu kana waan oomishtan akkuma jirutti qololaa wajjin jabeeysaa jemma. Fassaarii manaamaati gaa kuni illaa qaliilanii waa xiqqoo yoo taate malee mimmaa tuhsinuuna waan jabeeyfattanirraa yookiin waan ol kaayattanirraa jemma. Wooma shanyii malee wani takkalleen isin harkatti hafuufin teeysu. Summa yaatii jechuun eeganaa ni dhufa. Min ba'di zaalikaan achi booda maasiisi aamun jechuuni woggaan fiihi isa keessa yughaasu nnaasu kani namni roobsamuutiitu dhufa kani bokkaan heddummaatu wa fiihi ya'siruuna kani isa keessa cimmaaqii adda addaa cunfatan jemma. Ya'siruuna jechuun kani isa keessa cimmaaqii cunfataniitiitu dhufuu ta'a jenne yookiin wa fiihi ya'siruuna jechuun kan isa keessa horii isaanii elmatan jemma. Hayyee ganaa dhammaasii achi booda waggaan quufaa dhufuu taati. Hayyee waggaan 7 sun waggaa dabree waggaa quufaa itti dhaabbata jemma. Waqaalal maliku jechuun amma dhaqeeti gurbaan hiikoo manaamaa fuudhee geesse jechuudha. Mootichatti himee dubbiin tun mooticha qunnamte jan sirri taatee fi gammachiiftee waqaalal maliku mootichi ni jechumarraa qaadhimatee isumaa'u. Iituunii jechuun naa koottaa bihi aboo gurbuma saniin naa koottaadha Yuusuf san naa baasaa jemma. Falammaa ja'a woggaa isatti dhufu arrasuulu jechuun ergamaan mootichitti erge woggaa dhufu qaala jechuun ni jee Yuusuf nama hayyuudha irjii beenuu deebi ilaa rabbika jechuun gara gooftaa keetii gara sayyida keetii san beenuu deebi fas'aluu jechuun isa gaafadhu maa baalun niswati jechuun maali yaanni dubartoota Allaatii qaxxaana eeydiyahunna ka harka isaanii firraa ciran sun maali wanni firraa ciraniif jemma yaada isaan sanii beekuun qaba anummaanuu qulqullina kiyya harkadhu malee waraqaa tazkiyaadhaa baafadhu malee kanatti asiin ba'u maqaa gaafattii narra kaayame san firraa qulqulleessu malee hin ba'u jechuu murate janamma ergamaan bakka sanarratti wayyuusuf numa jabaadha je ani silaa isa ta'ee waggaa 7 hidhaa keessa yoon taa'e Yoo koottu bahi jechuu bayinni firdiin naa godhame ifiin qulqulleessa jechuuf hin taa'u jeemma. Yuusuf jechuun nama dhugaan obsa qabu jeemma gaa ergamaan. Hayyee inna rabbii hayyee gar rabbiin kiyya jeemma. Inna rabbii rabbiin kiyya guddaan jechu Allah baana bikeydiinna jechuun hamtuu isaanii sani aliimun inni beeka. Waan isaan harka if ciraniif san ni beeka. Yookiin bikeydiinna jechuun tooftaa isaanii aliimun ni beeka rabbiini. Abaduu namni haa beeku jechuun barbaade maali wanni isaan harka if ciraniif ta jettu na haasoysiisu qabaa jee jangaa mootichi immaa. Mootichi akkasuma nama wali qabee ummata wali baase warra gaafatti harka if ciree fi akkasuma jaartii Aziiziis ni fide. Zuleykaanii wajji jirti qaala jechuun ni jeen mootichi rayyaaniin sun amma maa khaxbukunna jechuun maali yaanni keeysan suni. Iz raawwattunna Yuusufa gaafa Yuusuf irra barbaaddan sani an nafsii lubbuu isaarra gaafa zinaa barbaaddan maali isa kanaatiitu nama hamtuu hojjetu moo maalitti beeytanii waan akkasii barbaaddan je'ee gaafate magaa walgahii irratti qulna jechuun ni jaan haasha lillaahi subhaanallahi rabbiin qulqullaawe aziizii Ahaa kuni waa takka aziizi deebi'uun qabuu jaa inuma. Rabbiin asii kun Allah inna rabbii subhaanahu wa ta'aalaa jaan. Rabbiin kachi gadii saniitiitu aziiz ta'a malee kun amma asitti rabbii guddaa malee hin ta'u jan inuma. Eh? Maal? Sababummaan isaan harka if ciraniif sun wanni yaamamaniif sunis maali? Maaltu duuba jiraa bakka tana? Iccitii jirtuu jiraa, iccitiin sun haa baatu.